Ashamaa akkam jirtu jaallatamtoonni kabajamtoonni dhaggeeffattoonni keenya hundi keessan akkam jirtu bakka isin jirtanitti gammachuu qofti milkaa'inii fi nageenyi rabbii isiniif haa baay'atu kanan jedhu ana obboleessa keessan liidar Dinaariyaati jechuudha Oromiyaarraa. Selegaa hayyee guyyaa har'aa barnoota baay'ee bareedduu taate barnoota jireenya keenya keessatti nu jijjiiru nu guddisuu fi nu milkeessu isiniif qabadhee dhufeetan jira. Cireen kun barnoonni kun maaldha? Maal akkamii of keessaa qaba? Barnoota akkamiidha kan jedhu wal faana ilaalla. Mata dureen barnoota koo har'aa immoo ati eenyu kan jedhudha. Dhuguma immoo ati eenyu? Tole egaa barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti barnoota maal jedhudha mata dureen isaa? Ati eenyu? Tole ati leenca moo? Ati risaa moo? Ati booyyeedha? Ati leenca moo? Ati risaa moo? Ati booyyeedha? Mee takkaa of dhaabadhuutii namni dhaggeeffataa jirtu sekoondii 5 itti yaadi. Ati eenyudha? Dhugaa dubbachuuf ati dhala namaadha. Fakkeenyan sii fudhadhe garuu leenca jechuun ani leencaa yoo jette yookaan ani risaadha yoo jette moo ani booyyeedha kan jedhu yoo jette ifa sii baasee diffaayensiin godhaa jechuudha siin ibsa. Tole egaa leenca yoo taate leenca jechuun jireenya isaa keessatti sa'aa 24 kan rafu jechuudha. Sa'aatii 24 keessatti sa'aatii 20 guutuu bineensi rafu leencadha. Leenci sa'aatii meeqa rafan siin jedhe? Sa'aatii 20 guutummaa rafu. Garuu yoggaa rafu leenci ija isaa dunuunfatee rafu. Ija isaa banee rafa leenci. Jireenya isaa keessatti sa'aatii 4 bicha hojjeta leenci. Sa'aatii 4 gidduutti garuu dhukee ishee irraa kaasa wanta jirtu hunda ishee gubbaarraa hanga miilaatti bineensa hunda irratti aboo guddaa qaba. Sa'aatii meeqa hojjeta? Sa'aatii 4. Leenci jechuun du'aa nyaatu kan kufe hin ciniinu waan lubbuu qabu qofaa nyaata. Aree barbaadee isa humna isaa olii nyaata. Leenca mootii leenca kan taasise maal seetan? Guddina isaadha. Guddina isaa yoo ta'e wanti amma harbaa ga'u hin jiru. Dheerinaadha. Kana wanta amma qaccinee ga'u hin jiru. Fiigichaadha. Wanta kan maqeerraan isaa ga'u hin jiru. Eshi bilchina sammuutiidha. Amma qamalee fi amma jeedala wanti ga'u hin jiru. Leencaan mootii bineensotaa kan taasise qorataan keenya maal jedhee nuuf ibsee beektu Murloon leenca mootii bineensotaa kan taasise ilaalcha isaatii jedha. Leenci gaafa fagootti harba argu misaan kunaa dhufee laaqanni kunaa dhufee jedhee gammada. Yeroo maal argu? Yeroo harba argu laaqana kun argadhee dhukeen irraa kaasee nyaadhaa jedha. Wara yoggaa harbi immoo yoggaa leenca argu wayyoo bineensi nama nyaatu sun bineensi na nyaatu natti dhufee jedha. Utuu rajjete garuu macaleessa. Kana maaltu godhe? Ilaalcha godhe. Ilaalcha tofii qabdudha. Ansi jiraachisuu ilaalcha tofii qabdudha. Ilaalcha leencaa ofii qabdamoo ilaalcha risaa ofiif qabdamoo ilaalcha booyyee ofii qabda. Ilaalcha leencaa ofii qabda taanaan akka leencaatti jiraachuu qabda. Honnee leencaa qabaachuu qabda. Utaaltee qabuu qabda. Fiigdee qabuu qabda. Sa'aatii kaatutti dhukee irraa kaasuu qabdati. Akka leencaatti jiraachuu qabda. Leenca ta'uu barbaadda taanaan. Itti aansuun immoo ati risaadha.
Tole egaa ati risaadhaa? Risaa jechuun nama waggaa 70 jiraachuu danda'udha. Bineensa waggaa 70 jiraachuu danda'udha ifama. Bineensa waggaa 70 jiraachuu danda'u addunyaarra baay'ee beekamaa kan ta'e risaadha. Risaa jechuun iji isaa qarooma guddaa keessa darbee risaan kiiloomeetirii 5 irratti hantuuta lafa fiigdu wanta arguu danda'udha iji isaa. Ubayfan kiiloomeetirii 5 irratti maal gochuu danda'a iji isaa? Qulqullinaan arguu danda'a hantuuta. Si ajaa'iba! Yeroo bokkaan roobutti yookaan bakakkaan balaqqisutti guyyitti sana gammachuun eegaa risaan. Maaliif yeroo dhalli namaa namumti mataa isaallee gaafa bokkaan duddutu sodaatee ol gala baqata. Garuu inni gammachuu addaatiin irra keessa balali'aa ol ba'ee wanta taartu gad deebisee ilaala. Bokkaa ol ta'ee jechuudha. Addunyaa irratti namni amma isaa bineensa ta'ee allaattota keessaa wanta amma isaa balali'u tasuma hin jiru. Samii ol kan ba'uu danda'u risaa qofaati. Risaan waan du'e nyaatu akkuma leencaa. Isa lubbuun jiru harii qabata. Ati hoo mul'anni kee abjuun kee waggaa 5 kana waggaa 2 kana waggaa kana wanta akkamii ta'uuf jiraataa jirta? Mul'ata akkamii fuuldura kee jira? Risaan kiiloomeetirii 5tti argaa. Atu mul'ata kee boorii waggaa meeqan kan arguu dandeessa? Waggaa meeqan kanatti arguu dandeessati wanta fuuldura kee jiru? Karoorri kee gara fuulduraa maali? Akka risaa kanaadhaa? Risaan amala isaa keessaa waa tokko waggaa 35 yoggaa guutu in dullooma. Qeensi isaa irratti guddata. Uruun isaa akka durii fiigeen qabatu. Baalleen isaa waan irratti guddatuuf baay'ee rakkata ture. Maal godha? Refresh yookaan immoo of haaromsa. Si galee? Of haaromsa. Akkam godhee qeensa isaa kanaan quba isaarraatii bubuqisa. Qeensa isaarraa bubuqisee maal godha? Erga qeensa isaa guddate uruu isaatiin ofirraa buqqisee uruu isaa immoo dhakaatti rurukkutee ofirraa caccabsa. Ofirraa erga caccabsee xumuree booda deemee guyyoota 45f jandoo bokkaa guddaa garroobu faafaatii guddaarraa gadi dhangala'u maal gochuu danda'a? Bokkaa bishaan sana jala dhaabatee irraa garnaqa. Irratti garnama bishaan sun. Yoggaa irratti namuu maal ta'a? Baattee isaa sana irraa lafatti naqa. Qullaa ta'a indaaqqoo qalamtee baalleen shirraa harcee maal fakkaatti qullaa isaa ta'a. Ji'oota muraasaa fi maal ta'uu danda'a jechuudha? Ji'oota muraasaaf haaluma kanaan dabarsa. Ji'oota muraasaa booda garuu guyyoo baattiin isaa sunis in deebaa fi biqilaa fi adeemaan qeensi isaa irraa buqqee sunis in deebaaf uruu isaallee in deebaaf deebee maal gochuu danda'a? Waggaa 35 ammas akka haaraatti jiraachuu danda'a jechuudha. Nama ajaa'iba! Nuti jireenya keenya keessatti bakka kanan darbu kanan jijjiiramu kanarra darbuu hin danda'u jennee bakka ani dhumeera dulloo an akkas ta'eera bakka gaalli naaf ta'uu dideera maatiin naa ta'uu dideera hiriyyaan naa ta'uu dideera jireenyi naa ta'uu dideera jennee dabnee abdii kunnee dhiisuu dandeenya. Garuu immoo akka risaa kana wantoota rakkoo nurratti dhufan kana hundasaa ofirraa caccabsinee mataa keenyaan ofii keenya risaaf maal godha? Risaa biraatirraa caccabsa. Risaa biraatirraa caccabsa osoo hin taane mataa isaatii dhakaatti rukkutee madaa dhukkubbii mee ilaali qeensi keenya gaafa akkam nurraa buqqa'u maanta akkamii akkam nutti dhaga'amu. Inni garuu uruu isaatiin ofirraa buqqisee uruu isaa dhakaatti rukkutee bokkaa jala bishaan sana jala dhaabate gogaa ofirraa luugee maal gochuuf kun hundumtuu qorma wareegama inni kana hundumaa kaffalu indegana waggaa 30 jiraachuuf. Aaraa waggaa 30 jiraachuuf. Nutis jireenya keenya keessatti gaafa rakkinni adda addaa nutti dhufu ofii keenya ofirraa caccabsinee ofirraa qola sana molqinee hin kaanu taanaan waggaa 35tti duudha. Garuu
ji'a 5 wareegama kaffallee akka risaa sanaa yoo ofirraa rakkina keenya yeroo keenya keessatti maatii keenya irratti jaalla keenya irratti hiriyaa keenya irratti jireenya keenya irratti yeroo laannee yoo ofirraa caccabsine rakkoo gidduu keenya jiru rakkina jireenya keenya keessa jiru sana yoo ofirraa daakne dimaamitii isaa kaasne yoo dhukee isaarraa rukkunne nutis jireenya gara fuulduraatti jiraachuu danda'u guddina sana milkaa'ina sana mul'ata fi lafiiti keenya jiru sana goolii fuuldura keenya jiru sana galma ga'uu ni dandeenya garuu yoo maal godhu yoo wareegama kaffallu taanaan nuti refresh of hin goonu taanaan of hin jijjiirru taanaan barreen gaddaa mana namaa hojjetta taanaan baranas achuma hojjetta taanaan bara dhufus achuma hojjetta taanaan maadha kaayyoon kee baranas boolluma barreen gaddaa qofforta taanaan barreen gaddaas jireenya wal fakkaataa jiraatta taanaan maal dharee maaf jiraatta jireenya tarra jiraataa jirtu kana obbolaan kee hiriyoonni kee firoottan kee jiraatanii darbaniiru siif haaraa fakkaachuu danda'a garuu irraa baradhu isaanirraa jireenyi kee isa namni irra deeme irraa baradhu karaa namna deeme kuferra deemte kufteennaan sidha jaan nuti jireenya keenya keessatti amma rakkinni nurra geenu barsiisutti eegna maaliif why maaliifidha nutis why not maaliif hin danda'u anis nan jijjiirama anis nan milkaa anis galma nan ga'a anis mul'ata waggaa 5 qabaachuun qaba anis mul'ata waggaa 3 waggaa 2 gidduutti maal karoorsuun qaba waggaa 2 gidduutti akkamiin gochuu qaba waggaa 2 gidduutti akkamiin jireenya koo geggeessuu qaba karoora baasuu qaba karooran baasun taanaan nuuf dhumeera jireenya keenya keessatti tolegaa itti aansuun immoo gara booyyee itti aansi dabarsa tolegaa akkuma isiniif ibsee jireenyi booyyee immoo maal seetan waan hajaa jaallata waan ta'e hin xaqamne raammoo akkasumallee balfaa keessaadha adeemee kan inni nyaatu waan garaasaa argatee achuma gangalataa oola angaraasaa quubsu argatee achuma gangalata bakkee dhaabaturraa ba'ee xinnoo isheechi deemee nyaachuu hin danda'u dabeessa waan ta'eef anuma qoonqoosaa hudaanis itti jalbadhu jala buusi waan mi'aas jala buusi hajaas jala buusi waan tantaanis itti kenni inuma nyaata booyyeen garaasaa bichee yaada waan ta'eef ati maal ree ati booyyeedha wanta argattu qofaan nyaatte kan jiraattu anuma sitti kennan bichaan fudhattee jiraattu ati maalidha ati eenyudha ati leenca ati risaadha kiiloomeetirii 5 irratti argu moo ati booyyeedha suma argite kan nyaattu jireenya akkasiin ta'u jireenya kana jiraadhu inni akkasiin ta'u akkasiin godhi booyyee ixira tirtirtee kana keessa dabartee naan induuto yoo xira kisabee maalta akka bineensi nyaatutti ilaala ixira sana tirtirtee keessa naan ixira mee mataa atis maaf jireenya keetti namaan akka namni ixira sitti ta'u goota waanuma namni harkar yeroo baay'ee namni yoo silaate si tuffata yoo namni waan namni silaate gadaantummaa sitti dhaga'ama maatiin jireenya akkasii keessa deemi anatti gaa'ela kisiif murteessa anatti jireenya kisiif murteessa anatti akkasii godha ana karaa beeka maatiin jireenya isa mataasaa jiraata maatiin isa jireenya mataasaa bicheedhaan inni karaa diriirsa irra deemuu danda'u karaa inni nu adeemsise maatiin keenya tokko keenya akka ilma habaluu ta'e akka ilma habaluutti baradhu akka ilma habaluu digirii fidi akka ilma habaluu ta'e jedha malee akka mataa kee ta'e jedhee hin beeku guyyaa tokko jiraachuu danda'u garuu an jedhan mul'ata mataa isaanii dhoskanii mul'ata nama biraa namarra caanu booyyee jechuun achuma achitti kan nyaatu achuma achitti kan jiraatu achuma achitti sammuunsa hajaa waan du'aa kan nyaatu kan dhoqqee keessa gangalatu kanuma waan xinnoon attaalalamu jechuudha booyyeen ati isa kamree eessatti of madaalta eddee booyyeerra jirtaa soo keeka of kaasi eddee leencaa jirtaa jabaadhu akka leencaatti ciniini akka risaa jirtaa of haaromsi mul'ata kee fagootti argi diina kee fi gaarummaa sitti dhufu fuuldura keetti ilaali mooti booyyeedha bakkima jirtutti tan sitti laatame kan liqimsitee teessu ati isa kami kana siif deebisaa siif kenneera toleegaa hundi keenya jireenya akkamii keessa akka jiru namni sagalee kana dhagee seeraan akka inni na hordofatu barbaada ati eessarra jirta seeraan dhaggeeffadhu xumuri baay'een sin jaaladha baay'een sin kabaja mata dureen barnoota keenya maal ati eenyu
barnoota guyyaa lammiffaatiin hanga walitti dhiyaannutti nagaan naa tura baay'een siin jaalladha.